Erga hundeeffamtee waggoota 1135 kan lakkoofsite magaalaa Finfinnee hundeeffamas waggaa 1100ffaa irratti akka kennaatti akkasumas akka yaadannootti kan kennamee fi yookaanis kan hundeeffamee fi godaanbaa magaalaa Finfinnee biratti argama. Egaa godaanbaa magaalaa Finfinnee magaalaa Finfinnee sadarkaa kamirra turte haala kamiin immoo hundeeffamte erga hundeeffamte ammayyummaan yookaanis teekinooloojii hagamiitu keessatti mul'ataa ture jalqabaa kaasee hanga yeroo ammaatti magaalaa Finfinnee maal fakkaatti laata aadaawwan keessa jiraa fi wantoota magaalaa Finfinnee ibsan godaanbaa magaalaa Finfinnee keessa seenne isin daawwachiisuudhaaf qophii sona hambaa keenya har'aatiin karoora qabannee jirra. Daawwattoota keenyaa isin hanga xumuraatti yoo nu hordoftanii qophii sona hambaa keenya daawwattan godaanbaa magaalaa Finfinnee maal akka fakkaatuu fi magaalaa Finfinnee sadarkaa kamirraa kaatee eessa akka geesse ni hubattu jedhee yaada. Hanga xumuraatti nu hordofaa. Godaanbaa kun yookiin muuziyeemiin kun kan hundeeffame bara 1979 jechuunis yeroo waggaa 100ffaan Finfinnee kana hundeeffame yeroo itti kabajamu sanatti bara mootummaa Dargii kan hundeeffame jechuudha. Har'aa waggaa 100ffaaf gara waggaa 34 ta'a jechuudha. Bara 1979 hundeeffame jechuudha. Magaalaan Finfinnee kun immoo kan isheen hundeeffamte bara 1849 kan isheen hundeeffamte kan si dhibu iddoon dhaabbachaa jirru kun dirree naannoo dirree masqalaati. Dirree masqalaa bukkee immoo kan jiru kan afaan Amaariffaan kana waamnu filwaa kan jennu dhiyoodha jechuudha. Yoo asiin miillaa hin deemneen deeqaa 11 illee hin caalu. Hundeeffamni horii Finfinnee kun jechuudha. Hundeeffamni ishee Finfinnee kana achumaa gaa jechuudha. Dhiyoodha jechuudha. Walitti dhiyeenya qabaa hundeeffama magaalaa? Hundeeffama. Gara muuziyeemii keenyaatti godaanbaa kanatti immoo gaafa dhufnu godaanbaan kun kutaa 7 qaba. Inni 7ffaa egzibishinii jedhama. 1ffaarraa kaasnee yoo ilaallu kutaan 1ffaa sun hundeeffama Finfinnee akkamiin hundeeffamte kan jedhu 2ffaa immoo misoomni Finfinnee keessatti ta'e garamitti ga'eera kan jedhu kan agarsiisudha. Kutaan 3ffaa godaanbaa kanaa immoo 3ffaan isaa lola Adwaa kan agarsiisudha. Innis ka'umsi isaa gara Finfinneetii gara Adwaa waan ta'eef muuziyeemii kana keessa seeneera. Inni 4ffaa ammas xaaliyaanonni Itoophiyaa weeraruuf magaalaa Finfinnee seenaniiru isa agarsiisudha. 5ffaaf 6ffaa immoo waliin kan ilaallu ta'a. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa godaanbaa magaalaa Finfinnee keessa waanta jiru immoo haala seenaasaa akkasumas meeshaalee achi keessa jiran immoo keessa seennee waliin daawwannaa isin hanga xumuraatti nu hordofaa. Mooticha Saayila Sillaasee jedhamu. Saayila Sillaasee jechuun naannoo Shawaa nugusa kan turan naannoon isaa ispeesifikii gaafa taasisu naannoo Ankoobar nugusa turan mootii turan jechuudha. Mootii turani. Mooticha Minilikiidhaaf immoo akaakayyuudha. Akaakayyuudha. Ingilizii Saayila Sillaasee kan jennu isaan kana jechuudha. Gara kanatti immoo yoo dhufnu gaachana yeroo waraanaatti kan fayyadaman kanammoo eenyutti itti fayyadamaa ture Mohaammad Alii yookiin mooticha Mikaa'el jedhamu isaantu itti fayyadamaa turan. Mootichi Mikaa'el kun liji Iyyaasuudhaaf abbaadha jechuudha. Gara kanatti gaafa dhufnu waggaa 100ffaan dura wantoolee akkasii kanatti hin fayyadaman uummanni keenya yeroo sana. Garuu kanatti kan fayyadaman raas birruu jedhamu.
راس برو والد جبريل عجل أمام ماله راس برون أكيد كثيتي مُجاء موت الجميل ليك جل أمو يروس أمميو أكيد جل أماني وامو جن إساني في جتة كون فكينا فرنسية في كونه فرنسية في كنساني في إساني في جتة كانوا في كان أتين كبشور أف كونن جدي يروسنا جل كبي أراك إن اللي أكجور كان أجر سيسورة كون موسانتي مولين كوني بريدا ما أنسى مارتريزا ويمت أجر على الرجال من كوامه. ما تبي لين تبتش أجر ببا شمرن سب نو ببادي. أما كون كنال وكان أجر سيسو إنتو طلا تجرف في النت. أنا من قارب أفيس أبدأ ما دورة يجتر وتجرف في النت إنه فين يجتر أكون إنتو طو يجوني في النت ما أكما قال في النت وين أدي سواج إنه كيسوما. Gara-gara targa umale entotto kuno chura. Karin entotto ti mofin finneti gafa kufan kun amma vakinyaf masara moto ma kanture da chura. Moti cha minile kaon amma kani mumen minister Abiy Ahmed kesajra chajra da chura kuno chura. Kun kana gar sisus masara moto ma. Ora finne yerosanati namoni ummana romo akamina kat. Kaya dia maturan, akak orang oin, awalnya kan jenuh sangat, kaya dia maturan. Ukupa sani ralle, gawa kanan nikatan, kaya tu. Kau korang cuma kaya dia maturan je cuma. Chat, akak korang chat, kaya dia matur. Amma beta masalah moto makisat kanar gamu, engkulal bet kan jenuh, kan aje cula. Amana angkaku, malif gergit dansa, angkaku bayi kampur ati. Okey, jono lidah balat, oleh lidah balami, kanon ni teh cula. Kon kanin nagar sih sofoto, kon enna magalam fi fini unde fanto, gedugalis she amman anu piasa kan jenu kan nagar sih sulas. Anu uratur teh cula, piasa nanu piasa, pakenya bersaguro kan jenu, ama pakenya. Kolkolog Georgisi baskana, kolkolog Georgisi kana gersi sudah cula kuna begitu. Amarifan mu arada gabia kanjen biurosana, arada gabia kanjen, arada gabia yurot board kan ufer amane, arada gabia kan dolati. Baik tu ni, wah emma gawa arada jat pesanan berarti si, nanu sana orang mondi duri arada jat ewama, nanu sana ti orang mondi metu. Arada sabak kan itu bahagian yang ro gabal aku awi tu agur guru demo. Hanya terdakwa arada sabak projeran ini begitu nido kota kau. Kau senar anis kan degar mula cut. Malik kita boleh ni bayi indubatu abolin bayi suko bayi indubatu way magalah pun pinne abolin Kenya hormon yang ro kan nanu kanat. Gara badiyat is nanu sanit is fidan kan guru guru tani gara mana sanit diibian nanu kan aje cula. Amma berpersegoro dan jenisnya. Ega kita dalam fakoh ni, kanin nagar sisu fenin amam misom tetikan jerura. Fakenya makinolin jeru, makinolin kun bara muda cemilik kanggalan, Inggrisi, kar Jermani kanggalan, baburile gafajal kabami, Djibouti ra angga fenfenne, lagar amma kan jenu, lagar amma yonajra. Kon amma yonajra, adidah gafasan ojethanira, adidah babura, kunga misoma, manibarum salya kasum, manibarum salya akabaname, baratota yolal kita teh full disane amma, itu tolamit, malifi, kun kan amma baname kun kan modern school kan jenuh kan, isane mukan isam bekani, yek istimewa tuh, main. Mana orang sak, bas kanat, wanita berchat orang ni tipe cula. Magalah fenne ke setting ini, markato jenny amakan wamnu, ini ammayuna manikunille akajurora markato, malgo cajuru, nami cikun, wani kana. Sochosa, gafas sochosa, umna gafar gatimu, referensi aku kutajira itu lah. Referensi aku kutajira. Kon nanu. Masih ni referensi muru itu. Referensi muru itu lah.
kuniga bilbila jalqabaati bilbila jalqaba gaafaduf ye qaba Ethiopia ke sagal ya ke sagal echu daga Ethiopia ke sagale ngidi maqaba yiqabature yerosana maqaba yiqabature meesha sitana askanjidan jiru akabolin kenyenot temaniti malifi secondi ke set sagale garagara wanta dabarsudaf notif monno af moyrosana wontikun wonta ara wontatif ummanikenya weyim demo qesolinille baye infudanne chulayan amma yuman sababa dufef jedamene tibilbila setana dame malif jedamene sana yrosana kun battalaga finne kisasien Ethiopia kisasien nufarat ummanika number yero deqa murasa kisat sagalega fadabarsu akkazecha turan kunis bilbiluma bilbiluma oluma fana olitansani gara magala finne weyim demo Ethiopia kansena ne foye fechu koniga bara aselase bara moticha aileselase kanjal qabi akkasuma simmo bara moticha minilikin kanturan maqansaninga amma kubur zabenya bodyguard kanjennu isani agarsi chamma sani refensille refensa lenchati kanisan ufatan turan lencha kanufatan kuris akkuma gana amma akkuma jal qabailalle misoni shifinne ke set adim sifamature mal fakkata kanjennu yenna ilallo aeroplanille ironni garama gala finne ti jal qabi manni postanille akkasuma siga jalq farmasin jalqaba ma jalqaba akature ammayu tajajila kenna jiraichu farmasi germanota kambanani finne kisat kun ngidi foto kana rat kana argitu indum tisani kan chamal liqabun jiru abolin kenyu duranichu amma milaqullala finne kan agar sisu kana ichu ratokko jalqaba kanan sita garsisa ture misoma finfinne kisat jalqaba hotela taito hoteli kanjen birbir sagoro kanargam jalqa hotela jalqaba techuda hoteli kun le akana de fanno kamti anqaqo fi yo rajara nje yero sana mal sita fakkati akamma kana meti technology sinqam sigale simminto gochu dafi yegitti dokkesana bukesine malit dewalo qamna anqaqo baye kessa sheti anqaqo baye tdewalo qamna malifi akawletinu qabato akajabato dafi baye insani kan onno annitane ijaramani jechula onde orom tita nedara zimanna shibisa kutansa dafa kan inagarsisu lola adwa da lola adwa kan inagarsisu dafimmo jalqamni kaumsi abolinken kan kan gara adwa tidemu daf kaumsi sani gara magala finfinne kanati konin kan inagarsisu kon kan inagarsisu lola adwa daraf gala furatani kan tani tindemane chuda kunamma agilgidi kan jennu mamma yonalle garananno oromia gara gara tille abaye be kamada qoda ra goga ra kan ojeta meda kunamma goga olewon fata kan ojeta meda bishan fat qabachu bishan kunimmo qochqocha yerosana fonde inyatu qochqocha sana qobatali gafanyatan dhaadinim qulqullu akamma kana sukkarri mal injeru isan innugu saboda rakonto konjeru wanni qorritti nagamu sodan tokkotti nagamu chuda kuna akasan pili tagarsi famale bayida chu arbaati ti bishan qabane su daf gogarra wanta ojeta mefi bishan qabane su daf foton kuna amma kaner gaert kun magalan finfinne kisat yiro san qomsa godatani asiga adwatti sirba dirumma sani agarsisa gafadi majirane chula manolin finfinne kisat kan turan kanata wosano agarsisa chula akka kanata wosano agarsisa chula
adu yero lola adwa abolin kenya kan fayadaman kana yachura meshodi kurkuddo kan jedamu kan europarra gale kan kambitame kan mo degersan kan kenname kana yachura kana kisa abolin kenya kan nutiman min shirkan jettu kana baye riqati ira kan demu yero sana tiito kobitu daf tiitin tokko baye mi awanturef abolin kenya mal goro tiiti tokko lama we sadi ajisu daf yalu da tiiti tokko nama tokko miti malif tiiti sun yero sana malif akamina jesu danda ma yoyenne yero sana baye insani gashanaf goradeti olitedi yatani wallonne chura kanaf salpa rechura Mercato, Piazza, Casanches, Gullale, Meccanisa, Asco, Colpe, Babole, Gargi, Piazza. Generalo Takanjan, Barasana, General Taddese, Abta Gheorghis Dinakdelile. Toraniro echula tagyorgis dinakde balcha safo moticha takle amanut kanjin foto saniti agersi suraf yalle jechula warana duarati kana qofamiti baye generalon general keso matimo generalni oromota yero baye inkomale baye echula እና ማጋላን ፍንፍኔ ኡንዴፋምቴ ኤምባሶኒኒ በነማን ማጋላ ፍንፍኔ ከሰት ፈከኛ ጀልቀባ ኤምባሲን በነሜ ጣሊያን ነው ታይቹ ዲኖኒ ከኛ ጣሊያን ነው ተጥረ ኤምባሶኒ ጀልቀባ ግን ጣሊያን ነው ለምፋ ፈረንሳይ እንደጉን እንግሊዝ ኩን ጀርማን እንግሊዝ ኩን አሁን ማማ ማገናኛ ካንቸሮ ባይቹ ለፈበላ ካንቀበታን ይጀሩ ኤምባሲ ካለቹ በልባ ፎቶን ኩል ለንደን ይትፍረታሚ አባ ተፈሪ ወይን ሞቲቻ አይለስላሴቲ ራስ መኮንን ጀኒፋን ዋምኑ ኢሳን ካና ወራታን የቹዳ ኡፈቲ ሳኒ ማላከ ፈካት ኩን ከንንት ይመረዲ ወርቄቲ ይመረዲ ተኩን ካን በከማ ሪፌንስ ሊንጫቲ gafa lolliadwa injifatan abolin kenya olit qabamani gemachu san ifsecha jiru echula marfi kanjen kun afurtami afur kambojiam bojine katalano tira kanachu afurtami afur gachanni lola adwa rat kan fayeda maturan abolin kenya kanachula robbi bishanke sakanjiratu robbi wen amarifan gumarri kanjedamu binensa gudda bishanke sajirat goga sarra kanojetameda tiyitim tiyuke samba jette yaddu ulfatinni sammo baye guddala ngin ala yero sanaga abolin kenya kanafudataniitu kanakamani fagin kilometra fagin baye demaniitu abolin kenya hagamakka cimota annam tumulisu baye yero sana akamma kanamiti fon kana sinyato wanga abolin kenya olit qabamani gemachu sani ifsecha jiru echula kun kaninna garsisu lola adwa gama kanan loltonni kenya jiru gama kanan mo loltonni taliano ta jiru warqa wonni kuni allu dima kun kanuffatan warra banda kanjedam woyim demo basastota taliano ta fi kan ojjetane echula bayen sani ertran
ሙራስን ደግሞ ኢትዮጵያ ሶማሊያን ለኬ ሰጀው የሩዘና ይችላል ቅዱስ ጊዮርጊስንም ወይ ደግሞ ቁልቁልን ጊዮርጊስ አማ ብርብር ሰጎሮ ረትና ነሰነረቲ ኢጃራ ሜጅሩስን የሩዘን አቦሊንኪን ቁልቁልን ጊዮርጊስ ኑገርጋሪራ ማሊፍ ታቦታ ቁልቁልን ጊዮርጊስን ፍራታኒ ወንተ ዲማን ይፈጩላል ሞቲች ሚኒሊክ አጀጀማውስ ጀምትሊኪ ካም ፍራታማኒ ገራ ሎላት ዲማን ይፈጩላል ካና ኩንንga galan yerosan kun akka samplit kantay male kangala fudatani asideman mesholing garagara baye jiru jechuna kuddenan qabatu dogaten qabatu wanta baye fudatani funfinnera gar adwat demu jechuna wanse debu baye insani mille sani duwa utu chamma tokolle nufati baye insani mo mura baye insani mo farda ofi qabaniti garasanatti demochu baye namtur kana qofamiti wala ilu ababori kan dufan dajjas match ganami asitti nargam qoton sani dajjas match ganami qofa sani miti kan san dufan garafinfinne lola adwatti demo daf yero kanit ijolle sani furatani gargarto tasani lolto tasani furatani yero sanaga mil chaaman to konjiru qoratti mal mal injiru ngidi yero sanaga fanechu onde orom pita gadara zimanna shubisa ilcha pimpinne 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 gamma gara kuta afrafatti de majirra koni kanenna garsisu gababa matti talianonni yero lamaffa biyekenya woreeruf gafa dufan barakuda sagal diddemi saddeti anga soddemi saditti oggashanif finneke sakanturan akka maga biye etiopiatti kanturan yechura kan isa agarsisa yechura kun abolinkenya malakka fakkatan malakka qabatan gararulatta akadeeman kan agarsisuda artistonni tokko ibsud afkayalan talanon yero dufan jalqabarratti tankin qaban turan warana jalqabarratti lamaffarratti mo tankitin dufan tankin kuniga dirri masqala kana tikan argam yero sana kan ture echula lamaffa dufan tankitin gafa dufan worerani echula gafa worerani finfinnesan bombin kun once debo ulfatinne sa guddada kana kesa gashod afinde nama afuriti angale kesi samma biyete kesa beera bombin kunechu amana ojetu linsa ragati namatti manatti darbatu echu yerosan magala finfinne kesatti kesu matti nanno amma 4 kilo dafi piyasa wen piyasa nanno piyasa manolim baye kan nitaan ichula tan badan akka ambatille waamu afkan indalle ichula ku bombi namma garo kasatte fakka a bombi namma garagara namma bombi kon kan ayarira wenmo gubbarra kan gaddarbatan fakkenyaf tullu to ko jissudaf kan akasi kan anfayeduma amma lola lama farati magala finfinne keset kuma soddo miloma nanno kuma soddo milama tuume namon tiyititin ille kilashe kenya lemballe sunu jedani cuubetin goradetin ultuma lubun jirummo milla sani yedani gotatani acci saturane kanammo kana gochi sise graziani ichula yero sanaga yero amma ummanikun dumu nugusi motichi aile sillase english turane ichula wogashani af mo erga talianan muamani bodammo wottadarota englizota urjin asiya sillase gar ethiopia wen finfinni senusani kana garsi su ichula kana kesetti talianon yero warana jel qabaratti englizon ጣሊያኖታ ደግራቱራል በረቁ ሰደት ሰገልተም ይጫይቹ ለማፋረትም
nunu deggerecho deggerum deggersi sanimmo moticha ale sillasi wogashana chitawun saniyu watokkoicho ndidin enne kunni kaninna garsi su suma ambassador biyo tegaragarata kan fletaman finfinnerra gara biyo garagarat gafdeman kan agarsi su aichu suran kan ratti kan argajeru baramoti chaile sillase diplomasi akamitu ture kan jeruda fakkenya fi Nelson Mandela South Africa af president kan turan ji afriti magala finfinne kana kessa turan linji fudachu afichu linji san san himmo enyu ture general taddese birru ture general taddese birru linji sa san yitu fechu ganna pe bona lalesi o kegli oromo simbona finfinne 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 magala finfinne kessetti bete kessu mattimmo dubartoonni kan isaanitti fayyadaman jechuudha. Bareedinaatiif kan miillaa jira, kan harkaa jira, ilkaan arbaallee kan hojjetame, kan inni adiin kun ilkaan arbaarraa hojjetame kun kan bareedinaatiif kan agarsiisudha jechuudha magaalaa Finfinnee keessatti. Kun amma fakkeenyaaf kun kan mormatti kaatan kan naannoo Walootti. Walootti. Egaa kunis achitti fayyadaman malee akka magaalaa Finfinneetti immoo dubartoonni maal akka fayyadamaa turan agarsiisuudhaaf jecha dha kun. Faayamaa turan. Gara kanatti immoo kan dhoofnu qarshii akkamii akka fayyadamaa turan magaalaa Finfinnee keessatti fakkeenyaaf dursa kan itti fayyadamaa ture soogiddatti fayyadamaa turan jechuudha. Wal jijjiiruudhaaf gara baadiyyaatti gaafa dhuuf zayitii barbaachuu danda'a, waan biraa barbaachuu ta'uu danda'a, kana jijjiireetu wanta barbaadu fudhata jechuudha. Soogiddarraa ammoo maayinni gara guddinaa maalitti dhufe xiyyititti dhufe jechuudha. Qalaa kanatti dhufe jechuudha. Qalaa kanaan gabaa bahu kanaan jijjiiranii. Xaaliyaanonni immoo baay'inaan kan fedhan xagaraa birrii kan wayiin immoo maartireezaa kan jedhamu birriidha, qulqulluudha. Birrii qulqulluudha. Kanattis illee akka fayyadamaa turan. Xaaliyaanonni immoo waraana lammaffaa bara 1928 gaafa jalqaban liirii kan jennu kanatti akka fayyadamaa turanidha. Kun egaa amma noottiin birrii kanaa kan argaa jirru kun doolaariidha. Doolaarii Itoophiyaati. Doolaarii amma yoo asii dubbiste Itoophiyaa doolaar jedha. Yoo asii dubbiste jechuudha. Kanaaf birriin tokko doolaarii tokko, doolaariin tokko birrii tokko jechuudha. Hanga bara 1974tti. Bara 1974tti pirezidaantiin Mangistu gaafa dhuuf doolaarii tokko birrii lamaaf saantima wayita jechuudha. Qaala'insi jireenyaa isaantu jalqabsiise jechuudha. Qaala'insi amma fakkeenyaaf amma abbaayi giddibii kan jennu bara mootichaa Haayile Sillaasee diizaayinii kan ta'e birrii 50 irra jira jechuudha. Amma olmoost gara dhumaatiitti 90% Finfinneerra kan jechaa jirru isa agarsiisa jechuudha. Kutaan kun kan inni agarsiisu bara 1979 waggaa 100ffaan magaalaa Finfinnee gaafa kabajamu kennoo linnuuf kennaman muuziyeemii kanaaf kennaman jechuun kan agarsiisu kun. Bara 1979 yeroo sana hundeeffame kennaa fudhannee amma as keessatti kan argitu hundumtuu yeroo sana kan kennamanidha jechuudha. Kutaa kana keessatti kan argaman kennoolii garaagaraa haa ta'an iyyuu malee footoon kun kan nu agarsiisu kantiiboolii Finfinnee filatamaa turan kan agarsiisanidha. Fakkeenyaaf akka magaalaa Finfinneetti kantiibaan duraa kan wayiin jalqabaa Bittuu Walda Tsaadiq jedhamu jechuudha.
isaan boodammoo bitu adda daayila gorgis jecha asii gadee toora qabatee gadi bu'aa jechuudha footoo isaanii agarsiisuudhaaf. Akka walii galaatti egaa kan irraa amma kantiibaa dirra baakumaatti hanga soddoma jechuudha. Hanga dirra baakumaatti jechuudha. Amma immoo. Walii gala. Kun kan agarsiisan soddomii lama erga magaalaan Finfinnee hundeeffamte kantiibaa waliin kan turan kan agarsiisan soddomii lama ta'uu isaani. Baay'ee galatoomii yeroo kee waan alaattee fi maqaa daawwattoota kootiitiin guddisiinsi galateeffadhaa ulfaadhu. Isinis ulfaadhaa wanta muuziyeemii keenya dhuftanii nu do'attaniif. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenyaa qophii sonaa hambaa keenya har'aatiin egaa as godaanbaa magaalaa Finfinneetti argamuudhaanii wantoota godaanbicha keessa jiran akkasumas haala hundeeffamasaa kana qofa osoo hin taane magaalli Finfinnee yeroo hundeeffamtee kaatee sadarkaan isheen keessa darbitee yeroo ammaa kanarra ga'uu dandeesse maal akka fakkaatu godaanbicha irraa hubachuun ni danda'ama. Isin faana kan ture ansuutu meega sulaatii waan nu daawwattaniif galanni keenya guddaadha. Ulfaadha. Ganaa fi boonaa lalisi moo gayyuu.